Wallaahi TikTokiin kun kan kooti. Abbaa barbaade irra deemu, abbaa barbaade irra dhangala'u, abbaa barbaade irra utaalu mirga guutuun qaba. Mirga guutuu. Yoo rabbii kan koon sodaatin, yoo aadaaf safuu kan koon sodaatin, yoo akka itti guddadhe hin sodaatin, dhukkisiisee sirra deemaan dhukkisiisee wallaahi. Oromoo tana ammoo hudduu hoosisa wallaahi, rabbiin na haa dhiisu wallaahi. Huddutu isin hoosisa na fakkaate wallaahi. Isin nyaata. Wallaahi hin nyaata bar. Maal dubbatti? Arsii keessaa waaqa ani haati faate illee wayii Arsii jettee dhufte. Shawatu Arsii arrabse, Jimmatu Arsii arrabse, yookaan ammoo dhimma dhuunfaa nama lamaaniititu lafaa ka'e. Wayi haati faate illee waasan dubbachuuf dhufte jedhanii akkana gurra qaranii na eegan. Kanatti qilee gubbaa na dabarsuudhaaf kun gootittii jenneedha, kun shaarmuxittii jedha, itti na oofuudhaaf bar. Gubbaa dhaabatanii na eeguudhaaf bar ummanni budaan kun jechuudha. Warri haa caaluudhaani qeerroo jirtuu irraa feerroo jirtuu jijjiire kun shamsuu koo yene qimam. Wallaahi warri haa. Wallaahi nama akkasiiti miti habibti, wallaahi. Osoo akkana na qabanii, akkana addaan na qabaniiti jechuudha. Fuula kan koo caalii qulqulluudha keessi koo. Fuula kiyya caala. Ani ni raaseen koraa sa'u nenyi. Nama of ta'een jiraadhu bar. Nama of ta'ee ofiin boonee ofii kiyyaaf jiraadhu. Ka argateefis nama gammadu, ka dhabeettis nama hin gammanne jechuudha. An nama akkasiiti warreeti. Wallaa nama akkasiiti. Beela yaa'ii ganda namaa yoo hin arrabsine arrabni suusii natti ta'uu miti. Ammallee dhukkuba gandummaa san hin qabu. Wallaahi Arsii kutaa kiyya akka itti dhaladhe caala Shawaa jaaladha. Rabbi kakadhe, rabbii laman taane kakadhe, Arsii caala Shawaa jaaladha. Arsii caala Walloo Wallagga jaaladha. Arsii caala Harargeen jaaladha. Because Shawaa jaalachuun Arsii jaalachuu jechuudha. Shawaa kabajuun, Wallagga kabajuun, Wallo kabajuun, Oromoo kutaa 10 kabajuun Arsii kabajuudha. An akkasitti namana. Akka isinitti amantan I don't know. Fuutanii ka Shawaa bichaa godhaan jirtanii, fuutanii ka Wallaggaa bichaa godhaan jirtanii, fuutanii ka Jimmaa bichaa godhaan jirtanii, fuutanii ka Walloo bichaa godhaan jirtanii, fuutanii ka Arsii bichaa godhaan jirtanii, ka gandaa bichaa godhaan jirtanii. Dantaa namni tokko waa balleessu. Dantaa dogongoraan tokko dogongoruuf jecha. Isin uummata kanaa jechuudha. Baay'ee dhiifama naa godhaa wallaahi. An Oromoon na arrabsitanis na faarsitanis natti hin ho'u. Wallaahi natti hin ho'u. Maaliif yoo jettan, hadha onna fuutanii lukkuu adii gubbaa keettaniitiin akkana naan deemtan, yaa rabbii kiyya, bakka Oromoon na jaalatte, Oromoon na faarsite, yaa rabbii kiyya, yaa rabbi, wallaahi yaa rabbii kiyya, bakka yaa rabbi darajaa tana simannaa kenni jedhee aniin tun laali deemee foon kiiloo takka bitadhee humna tiyya qabu kanaan zana jedhee galgaltii maraqii kana godhadhee ka'eet laal litti godhee burcuqqoo takkaaf lama dhugee ka'ee laal hun jedhee laal dabbaa kiyya garas kaa'eeti. Hun jedhee namaa ciisoo ganama gizee lafaa ka'u ganna gara galchaniidha. Maali? Narraa cafaraaran dullatti akkasitti nutu goobse, nutu maalii godhe, nutu akkas godhe, Oromummaallee narraa mulqan. Narraa mulqan Oromummaa bar qaata narraa mulqan. Amantiillee qaata narraa mulqan. An eessa ree diqaala. Kute an kalaas jaartii Hindi, jaartii Bangaalii kute hin jiru. Narraa mulqanii ganama. Galgaluma ba'e intala abbaa gadaa haadha siinqee ta'e naa kennanii bar. Galgaluma kana naa kennan, ganama yoo lafaa ka'u qullaa jira. Maaltu gale, maaltu bade yaa saba kiyya? Maali? Hay Arsii arrabsite. Shawaa arrabsite. Jimma arrabsite. Maal jettee viidiyoo wayii argine. Viidiyoo maal jette? Rabbiin jasaa keessan isin haa deebisu, wallah Waaqayyoon isin haa jaallatu, wallah isin ijoollima Waaqaati dhugamaa. Achii dhuftee miti bintiin tun laal. Hadha rabbiin argite. Guyyaa mataan si bowwaafatu rabbiin argite, subhaanallah. Maashaallah. Yeroo hundaayyuu salaati. Wallah odoo si ta'eeti anatu si ajjeesa. Rabbi kakadhe, silaa osoo ana ta'e anas si keessaa fuudha. Rabbuu sin fayyisin hin jedhu. Gizee achii fayyiteet hin jette. Akka kaatee ammaa uttaaltaa atuyyuu. Hayi. Maali habiibtii tiyya? Maali inshaallah maali? Masgiida rabbii gubee qabame anin. Masgiida rabbii gubee dhibameen jedhaa baraanin. Moo quraana ciciree yookaan ammoo gubeen dhibame ani. Hayi. Fayyaan daanyaa rabbiitiin jedha. Rabbitu natti fide rabbitu narraa fuudha jechuudha. Maalitti quba qabdaa? Ati rabbiin lubbuu tantee tana harkaa qabu. Rabbiin dantaa kan kee kun harkaa qabu. Maalin jedhaa bar. Ani kaf na goote kaf gisee jala gad seenee laalu. Kunoo garaachi bakka biraa jira hudduun bakka biraa jirti kunoo tam akka tiyyaa tanniin tokkanuma godhata kun. Anuma fakkaatteeyyu gari gariin faati jechuudha. Wallaahi waa furdinna waa hudduu kana waa hunda kana anuma fakkaatti. Gari gariin ammoo kunoo akkana jirti jechuudha. Kunoo waan qarbii dhiittee baate fakkaata jechuudha. Sookketti akkana godhatti kunoo gizee jala gadi buutee ilaaltu. Guyyaa tokko tokko ammoo guyyaa tokko tokko akkana kunoo raayyaan tokko silaayyuu tole. Biyyaa nu baaftee biyyaatti nun deebisinii yaa rabbi sitti hirkannee lafa nun balleessinii jette. Gaafa guyyaa sadaffaadha yoo laakiin achi deemuu didde amma dhufte kaa suuraa biraatiin mudhii kana paastaa gooteen. Wallahi mee maaliin isin tara riyaan ishii mee maaliin isin tara wallahi mee maaliin isin tara homa isin taruu wallaale bara waluma qixa jirra wallahi qixuma deemaa jiru. An kanaaf jecha ay bardinyim ay qocinyim ay saqaxaxaxicim wallahi never give up, never give, understand, never give, never give ever ever. Wallahi arrabni Oromootu uummata akkanatti hin fakkaatu. Uummata akka dabbaasanii wallahi osoo fudhanii laal daabboo tiyya talli lamaan jidduu jirtu tana as gubbaa kaaniin arrabsani. Arrabni Oromoo kun uummata akkanatti hin fakkaatu anatti. Uummata akka maaliif jennaan boru ganama gisee leenca tokko namaa darbe gootittii teenna haadha kaatee jedhe. Oromoo leenca takkaan afaan qabduuf Oromoo makiinaa diimtuu takkaan afaan qabduuf jecha maaltu sukkaara hirriba malee si bulche. Gaafa ilaal waxa arrabaan achi deebaniitiin na bilcheessan jechuudha. Aninti adeemeetuma bunatti Nescafé buna wanna dhugee paracetamolii takka liqimseerra. Ganamti lafaa ka'ee dhufeetumaan gasti mooyii keessa seenee waa haasaya. Wayii gootittii teenna haadha faatee haadha siinqee intala abbaa gadaa Oromtittii. Oromtittii qulqullittii. Takkittii sikkoo mandoodha. Ashaangulliitii jechuudha. Ashaangulliitii taata. Ashaangulliitii rabbi isin godhe. Ashaangulliitii taata. Akkanatti kalaandariin kennama maali? Kalaandariin kenna 2150 dha kalaandariin kenna. 2150 kalaandariin kenna kan Itoophiyaa jechuudha. Maaliif duuba deebinu? Assaaba kennatu duuba jira. Yaada kennatu duuba jira. Qilleensa kennatu duuba jira. Yoo argitaniitiin jettan jechuudha faranjiin amma eessa jirti mee? 2024 25 seenuuf deemaa jirra jechuudha. This is jijjiirama guddaa wallahi. Faranjiin kanaan nu caalte bar malee jechuudha. Dacheen badhaatuun qilleensi yoo dhibamtee jette qilleensummaan isiidha dhibee sirraa kaasu Itoophiyaa jira jechuudha. Bar qilleensa Itoophiyaa qilleensa faalamaan argitu bar. Qilleensa Itoophiyaa takka qoricha jettee raccaan argitaniirtanii bar biqiltuu isii gizee jettee qufaa sirraa kaafti bar gunfaanii sirraa kaafti bar dhibee sirraa kaafti bar. Qilleensa Itoophiyaa gaafa keessa deemte jechuudha. Haroo wancii biyyoota garaagaraa gaafa deemtee daawwatteetti fata zana jettaa jechuudha. Wallahi fata jettaa jechuudha. Sammuu kan kee jijjiirta. Hiyyoomattee biyya san keessatti jechuudha zana jettee jiraattaa jechuudha. Borcii hin qabdu, furdina qaamaa hin qabdu, normalii jiraatta jechuudha sada jette nama borcii baasa yoo argan jedha waa fooqii qabu se'eetiin uummanni Itoophiyaa si jalaa goraayyuu jechuudha borciin maali jedhanii gaafii itti ta'a jechuudha. Bargarii dhibnee ruuzii dhuddee kan furdattee kun hin jiru jechuudha Itoophiyaatti. Qilleensa bareedaa kana keessa shaashamba bishaan dhuddee laal fata jettee jiraatte biyya keenya keessatti. Kanaaf maaltu kana nu godhe ofii gadi yaaduu ofii gadi yaaduu. Nama tokko gisee hadha fuuteetiin guddiftanii bakka tokkoon geettanii waan tokko harka keettan akka waan lubbuu isaa tana harkaa qabdaniitti ittiin deemuudha bakka. Akka waan lubbuu isaa tana harkaa qabdaniitti akka waan kiiloo keessa fiddanii keettaniitti. Abiyyiin illee yoo taate nyaatti rabbi dhugaa nu haa dubbisu. Fincaa wayyaanee dhugeetiin kan arat kiiloo seene wallaahi. Takkaa qabsoon Oromootiin miti Abiyyi arat kiiloo seene. Abbaan Tsahayyee sukkaaraaf zayititti dugda isaa kana addaan kutee jechuudha. Fooqii tanarra ol bayaa gad deebi'a sanuu liiftiin hin jiru jedhani wallahi gizee san. Abbaan Tsahaayee dantaa jireenya ofii malee yoom takkaa mana keessa laaleemi. Sukkaara kana osoo olii gad baadhatu mudhiin isaa cittee jechuudha akka histirii dubbisetti. Akka histirii dubbisee oduun nageettetti beektanii kan amma seenaa kana amma. Seenaa kana beektanii ummata mataa paastaadha. Mudhiin isa cittee mudhiin isaa tun akkanatti addaan baatee aangoo qabate laffa'ee obsee jechuudha waggaa 27 wayyaaneen ni goote jechuudha. Biyyeen isa nyaattee kolfiin isa nyaattee laffa'ee aangoo san irra gahe jechuudha. Jawaar illee yoo taate jechuudha. Abiyyi jechuudha duchiisee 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 duchiisee. Jawaaritu maal jedhe beektanii? Wallaa aniintu waa kaaya baguma waggaa 28 ta'e waa kaaya. Gaafa Abiyyi aangoo qabatee koottaa galaa kana booda ala keessa baduun hin jiru biyya keessa gallee waliin jiraanna koottaa galaa jedhee waamicha godhe Abiyyi. Jawaar maal jedhe beektan yeroo sana? Warra biyya keessa jiruyyuu jijjiiri dura jedhe. Ameerikaa jedha gisee san Jawaar. Warra biyya keessa jiruyyuu jijjiiri gaafa isaan jijjiirteetiin jette nu achi booda gallaa jedhe. Gaaf kana biyyiin kiyya akka ta'eetiin itti aangoo tana qabate beekaa mire. Akka itti ta'eetiin mismaarii akkana daraaddarame kana cabsee seene beekaa miti ree. Jawaari kiyya asuma ka'ee Minisootaatti dhaqee jedhee ladduma kokkolfee jedhee namni itti naqqa'ee namni harka kennachuufii dide Abiyyi marroo qofa. Marroo qofa jechuun itti kolfee zana jedhee Minisootaa kana keessa walii shaashan badhee fata jedhee zana jedhee gaaf kan Jawaariin kiyya laal taa'i Jawaar laa osoma jedhan kama kaanii biyya galu arge. Shaantama isaa Itoophiyaa keessatti arge. Isuma biskileetii yaabbatee tinani eessa biyyiti sun. Dhuk jedhu arge Jawaariin kiyya. Galchitan miira keessa galchitan. An ummata kiyya. Abdiin kan koo ummata kiyyaa jedhee gale. Ummata kiyya abdiin kan koo jedhee gale. Amma kaa Jawaar abbaa qeerroo ta'uun ta'e Jawaar abbaa qeerroodha. Gaafa kan Jawaariin Abiyyi mana hidhaatitti hin dabarsee Oromoon tiyya maal taateree amma gadi taa'an kaa. Gandaan wal cirachuun amantiidhaan wal cirachuun bar goota ofii achi kaa'anii bar hayyuu ofii achi kaayanii bar dhiiga ofii achi kaayanii bar foon ofii achi kaayanii bar gattaan. Haacaaluun hin du'e shaamisii Haacaaluu gurguraniiti manaan ijaarachuu paantiin bitachuu xuutmaa jaha harmaatiin bitachuu beerrillee jechuun itti gadi taa'an. Itti gadi taa'an. Ta paantiin qabne haa tisheertii Haacaaluudha. Ta waan taaksii qabatteetiin jaarsa ofii bira dhaqxuun hin qabne yeroo chaalenjii hojjechiifte. Birri 5 5 birri 10 10 riyaala 20 20 qabi. Oromoon biizinasa gatteetti. Haacaaluun qarbii jira, Jawaar mana hidhaa jira. Jawaarii arba kana faranjii kana gaaf kaan harkuma ofiitiin luuxxiffatee qaama san hunda fi irraa dhumatee qadhatee muka ta'ee Arriin qara hin qabne itti baatee muka ta'ee duguugamee gaaf kaan harka Abiyyi keessaa luxubatee bahe. Gizee furdaadha harki Abiyyi akkana qabe Jawaariin. Jawaar qadhatee adaduma qadhatuun adaduma qadhatuun adaduma qadhatuun harka keessaa baafatee gaaf kaan bahee dhufe. Akkas kanaa bar. Mee an amma ummata kanan komadhaadha bar. Wallaahi aniin tun sila jechuudha. Aniin tun osoo angoma diqqoo na kennani angoma diqqoo isii angoma shiiqoo isii na kennani hanguma gaafa duraa hangaasa funyaaniin tuqan san osoo funyaanii na tuqani wallaahi billaahi Oromoo tana jechuu taa'eetumaan ka shawaallee ka jimmaallee arsiillee Oromoo kutaa 11 tana taa'eetumaan jechuudha. Inuman laala waa takkan dubbadhu angoma xiqqoo na kennanii. Wallah teessumarra taa'ee akkuma Mansuurii kana kunoo laali amma. Mansuur amma Ameerikaa deeme azaanu godhe azaanu godhe wallah azaanu godhe erga Ameerikaa deemeeti wallah azaanu godhe erga Ameerikaa deeme. Teessumarra taa'ee silaa laal uummata kana mataa nyaadha silaa osoo angoota akkana kennanii wallahi mataa isin nyaadha. Suurama guyyaa irraa ka'aatuma gadhiisaan shittuma kan ofii afuufaatumaan shittuma kan ofii afuufaa. Ilkaanuma kana rigataa. Rigaa hadha rigadheen boruun rigadhu. Manaatsirii hadha kaadhee boruun kaadhu. Shittoo hadha kaadhee boruun kaadhu. Abbaa ta'e ofii ta'an namaa ta'ani. Wallaahi of jijjiira. Of wallaahi of jijjiira dura. Kitifoo kana laali. Xibsii kan. Aniin amma laali lakkoofsa 16 fakkaadhu tun lakkoofsa 8 fakkaadhe gizee san ispoortii laali. Dabbaa kana laal dhala kaayee laal. Shaashan bayyadha laal kaayee akka giifti duree amma Abiyyii kanatti jechuudha. Wallaa uf jijjiira. Fayyaan qabdan isin akka malee Mansuurii kanatti jechuudha. Amma Mansuur silaa erga Ameerikaa deemeeti rabbi isaa mataa nu nyaate innillee erga Ameerikaa deemeeti. Wallaa mataa nu nyaate amma kunoo hadha faa wannoo tokko gubba bahee Kororaadoo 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 eessa? Wallahi anuma wallahi abbaan qabeenyaa qabeenya ofiitiin ooti. Wallaalummaa kiyyaa jechuudha. Anuma kun akka gowwummaa kiyyaatitti yookaan ammoo akka wallaalummaa kiyyaatitti taragaagga'a. Ajandaan kamuu ni lufa. Yaa bintii tiyya. Ta hoo'ii fi mukeefni mana madaamiidhaa sirraa badee si hoo'isee haadha namaa ganda namaa rakkisaartu keessattuu shamarran. Please change your mind. Sammuu keessan jijjiiraa. Wanni hadha arraba kan kee irraa bahe kun ol siin deebi'u. Ol siin deebi'u wanni hadha arraba kan kee irraas bahe kun.